Baay'een keessan cidha baay'ee guddaadha jedhamu irratti hirmaattanii yookaan dhageessanii yookaan televezyiinaan argitanii ta'uu danda'a. Cidhinni miilana magaalaa Finfinneetti qophaa'ee garuu cidha hundumarra baay'ee guddaadha jechuudha. Asuma handhuura Itoophiyaa magaalaa Finfinnee keessatti gaa cidha guddaan gaggeeffamee jira jechuudha. Cidha kana irrattis immoo namoonni bebbeekamoo addunyaarraa faranjiin akkasumas namoonni aangoo guddaa qaban akka Afrikaa akka addunyaatti gaa achirratti argamanii jiru jechuudha. Hojjettoonni United Nation hojjettoonni IGAD beektu baay'ee United Nations immoo beektu jechuudha. Achirratti argamanii jiru jechuudha. Cidhi kun egaa cidha mucaa dargaggeessa Charnet Hariifoo jechuudha. Charnet Hariifoo moo eenyudha kan jettaniif Charnet Hariifoo jechuun baay'een keessa miidiyaa irratti ni beektu kunoo isa kanadha jechuudha. Another last thing I wanted to talk about was also about the lack of education, particularly for Tigrayan children in Ethiopia. In Ethiopia, the last 3 years, due to the war, Tigrayan children have been completely disrupted. Egaa baay'een keessa mucaa kana yaaddatanii itti jedhitaan yaada gammada shoo irratti dhufee ture jechuudha. Cidha isaa bifa ajaa'ibsaa ta'een gaggeessee jira jechuudha. Cidha isaa irrattis immoo eenyutu argame kan jedhuuf deebiin isaa kunoo. የዛሬው ዓለም ስለሱ የሚያወራው ሰው ቸርነት ሀሪፎ ኢትዮጵያ ሞያሌ ውስጥ ነበር የተወለደው። እስከ 9 ዓመቱ እዚህ ነበር ያደገውና እዚህ በነበረ ጊዜም ደግሞ የግል ትምህርት ለመማር ሞክሮ ነበር። ቪዲዮ ግን ራኩ ማርግተን ይጋ ቪዲዮ ከነካነ ጀድ አፋን ማርፋትን ቻናል ሊብራበት ገዲሰነት እንደጀቹዳ አፋን ማርፋት ዋሉ ጀዲፍ ማማ አፋኑ ቡት እንደበቹ ድርቃ ባር ሰገሊሳ ሚይተን ጎይ ጀቹዳ ሰማርፋት እንደበድ ከና አፋኑ ሞት ጋር ፈዱባዱ ቸርነት ሀሪፎ ጋር ከኒ ጠለቲ ኢትዮጵያ ናኑ ሞያሌ ከስት ጀቹዳ አማው ጋር ሰገሊት እስከኒ ጉደቲና ነው ትንጥዳ በከሱልት ሀል ነገኛ የሩስን ቱሬ ፊ ሀል ማትሳ ጋሪ ዋን ቱሬ ጋር ኬንያት ስደተኛ ይውካ ደግሞ ጉደንቶ ታድ ደመንጆዳ ኬንያ ከሰት ሞ bakka godaantonni jiraatan kaampii godaantotaa keessa jiraachaa ture jechuudha. Achittis immoo primary school yookaan immoo sadarkaa barnoota gadaanaa achitti barate. Sana booda karaa godaantummaatiin karaa seeraatiin mootummaan hayyameetiif gara Ameerikaa gala jechuudha. Ameerikaattis immoo barnoota high school irraa kaasee hanga yuunivarsiitii sana booda hanga digirii lammaffaa yookaan maasterii isaatti baratee xumure jechuudha. Egaa bakka garaagaraa irratti hojjechaa ture jechuudha. Mucaan kun bakka bu'aa dargaggoota Afrikaallee ta'eetu Ameerikaa keessatti hojjechaa ture. Sana booda immoo IGAD irratti bakka bu'aa yookaan immoo dippiloomatii IGAD ta'eetiin hojjechaa jira jechuudha. Yeroo jalqabaatiif history keessatti yookaan immoo yeroo jalqabaatiif seenaa keessatti nama dargaggeessa IGAD bakka bu'e yookaan immoo reprezentaatiif IGAD ta'edha jechuudha. IGAD immoo maalidha kan jettanii baay'een keessatti beektu jedhee yaada intergovernmental authority on development kan jedhu jechuudha. Amma inni permanent representative of IGAD in nation jedha jechuudha. jechuun bakka bu'aa dhaabbataa yookaan immoo bakka bu'aa dhaabbataa gaafa jedhu organization osoo hin taane kan yeroo dheeraadhaaf jechuudha. Bakka bu'aa dhaabbataa IGAD yookaan immoo permanent representative of IGAD to United Nations yookaan immoo mootummaa gamtoomaniitti egaa bakka bu'aa IGADidha jechuudha. Mucaan kun egaa seenaa keessatti yeroo jalqabaatiif dargaggeessa aangoo guddaa kana argatu jedhameetu amma miidiyaa addunyaatiin haasa'amaa fi jira jechuudha. Gisee gara gisee osoo ani yaaduna dadhabsiisaa barwaan sun immoo beektaa gaafii takka jira kana success ati qabdu hundumaa eenyutu dudduuba jira kan jedhu. Achiin achi dabree immoo processatti jira bakka kana dhaqqabuuf iji processatti ture. Kanaan dura yoo inni keessa hojjechaa ture anuma barumsa keessa jiru bachelor's pursue godhaa jira. And then achumaan master jalqabee ammoo achuma bizee sanallee yoo inni keessa hojjechaa ture. So kan UN sun obbaasee so already hojii jalqabee ture youth representative ture gisee san waggaa 3 akkasuma. Rakkoon diqeennaan keessatti dabareetti akkasuma bakka kanaan nagahee maal jennaani namni rakkoo keessatti guddaate rakkoo sun gisee cuftii fuuldursi deemuuf keessaa ba'uu barbaada. Rakkoo sanatti deebi'uu waan hin barbaanneef fuulduratti fiiguu qabdi. Dargaggoon kan Ameerikaa deemte kennaan challenge guddoo like psychological mentally eegi maatiin keessa birin jiran baay'ee nama disiisa. Kanaafuu ani rakkoo diqeennaan qofa makkee dabre maatii malee so sun ammoo setup naa godhe barumsa kee obbaasu malee kan namni tokkollee nan gaafa dhufumaan barumsa seenee hojiillee hojjechaa galgal barachaa akkas rakkoo kan keessaa baabuu qaba.
iyyummaa alaarjikii irraa qaba keessa bahu malee jedhee Iyyummaan gadheedha jettee murteessite. rejaan jechuu malee jedhe. Akkasii ta'ee ittiin barumsa kee qaxalee maasters illee kun ammantiin baadajii tokko baasaa jira. Okay. Maasters illee barachaa jirta moo fixeetta? Fixee difeensi godhaa jira. Seenaa Charles Tarifoo baay'inaan akkuma dhageessan jechuudha. Ganaa waggaa 23ttidha. Aaninni maasters digirii isaa akkuma jechuudha. Egaa biyya Ameerikaas immoo maatii isaa wajjin waan inni itti fakkaatu ture jalqaba daanni biyya Ameerikaa kan deemu Kobaasaati jechuudha. Kobaasaa achitti egaa barumsa haayiskuulii irraa kaasitu yaada umurii isaa ijoollummaatti kan inni bara achi deeme jechuudha. Interviyuu kana kan inni godhe naannoo bara 2024 moo 2025 keessa jechuudha. Kan inni biyya sana deeme immoo waggaa torba dura jechuudha. Waggaa torba jechuun naannoo umurii waggaa 16 naannoo ta'e kan inni biyya sana deeme. Biyya sana waggaa 16 ta'ee deeme Ameerikaa Kobaasaa achi kan achitti dhaqee barate jechuudha. Ofiisaa qo'ataa hin hojjetaa guyyaa guyyaa barachaa halkan illee hojjechaa akka turedha jechuudha. Guyyaa guyyaa hojjechaa galgala barachaa ture jechuudha akkuma isin dhageessanii. Ani garuu gaafan jalqaba Charles Tarifoo gaafa jedhamu haasaan isaa liqoonni isaa afaan Oromoo dubbata jechuudha. Haasaa warra Booranaati. Akkuma dura isinitti himee mucaan kun kan dhalatee guddate naannoo Moyyaaleeti. Moyyaalee jechuun immoo daangaa Booranaa irra jira jechuudha. Booranaa fi Keeniyaa xarfii irra natti fakkaate. Oromoo natti fakkaatee ture gaafa cidha isaa kana egaa sirbiiwwan hundiyyuu afaan Tigiriffaatiin sirbini sirbamu Tigiriffaadha. Waan hundumtiyyuu Tigiriffaadha. Artistoonni namoonni argaman baay'een isaanii aadaa Tigiriiti kan isaan uffatanii. Innaa mucaan kun Oromoo miti maaliifin jedhee gaafa ilaalu haadha manaa isaanii ni fuudha. Arsiimaan kun egaa isheen Tigiriidha. Mucaa Tigiriiti yookaan mucaa Tigiraayidha. Mucaa Tigiraay gaafa bakka sababa haadha manaa isaatiif jechuudha jedhee osoo barbaadiyyuu ta'e immoo inni Oromoo ta'e isheen Tigiraay yoo taate gaafa cidha isaanii aadaa lamaan isaaniitu mul'achuu qaba. Aadaa Tigiraay fi aadaa Oromooti malee maaliif gaafa jedhu Google irra galeetu gaafa dissentii yookaan immoo dhufaatii isaa zarii immoo maal jedhama gosa isaa gaafa ilaallu gorsaa warra isaallee Oromoo keessa dhalatu malee Tigiraay akka ta'e jechuudha. Garuu mucaan kun mucaa baay'ee cimaadha jechuudha. Amma waa'ee Oromooti Oromoo dhiisuu inni maatiin hin godhu garuu anaan dura gaaffii nuti ta'eefani maaliif Oromooti tokkotti aadaa Tigiriitiin fuudha kan jedhu gaaffii koo ture jechuudha. Mucaan duubni isaa background isaa Tigirii akka ta'edha kan bare afaan Oromoo immoo egaa naannoo Booranaa Moyyaaleetti waan itti guddee kan inni bare walumaa galatti afaan 6 dubbachuu danda'a jechuudha. Afaan Oromoo, afaan Amaaraa, afaan Tigiree dubbachuu danda'a yookaan immoo Tigiriffa dubbachuu danda'a. Akkasumas immoo afaanota biyya alaa keessaas immoo afaan French, Swahiliin Keeniyaa keessatti gabaabinaan dubbatamanii beektu jechuudha. Afaan Swahilii, afaan Ingiliffaa, afaan French walumaa galatti afaan 6 French, English, Swahilii, afaan Oromoo, Tigirinya, Amaarinya afaanota 6 kana sirriitti dubbachuu danda'a jechuudha. Mucaan kun egaa sammuun isaa baay'ee sammuu cimaadha. Egaa mucaan kun yeroo baay'ee gaafa dubbatu gosummaa isaa baay'ee in agarsiisu jechuudha. Gosa tokko bakka bu'ee sun taane egaa gaafa goollee gootan Charles Tarifoo gaafa jettan nama Pan-Africanismitti amanudha jedhama. Pan-Africanismii jechuun immoo egaa akkuma United States of America jedhamu warra United States of Africa jedhamu kan immoo tokkummaa biyyoota Afrikaatti kan amanu jechuudha. Tokkummaa qoqqoodiinsaa akka hin bitamneef tokkummaa Afrikaan biyya jabduu ta'uu ishee agarsiisuudhaaf Afrikaan tokko ta'uu ishee Afrikaan gosaaf haalaan amantiidhaan akka ishiin gargar hin baane Afrikaan humna akka qabdu kan agarsiisu jechuudha. Pan-Africanismiin mucaan sanatti amana jechuudha. Ilaalchi isaallee ilaalcha lookaalii sun ilaalcha intarnaashinaal jechuudha. Kanaafis bakka guddaa kana ga'ee istoorii keessatti yookaan immoo seenaa keessatti egaa nama dargaggeessa umurii xiqqaadhaan silxaana yookaan immoo aangoo ammaa argate kan argachuu danda'edha. Walumaa galatti naannoo namoota miliyoona 300 bakka bu'aa jechuudha. Dippiloomatii yookaan immoo ambasaaddara uummata miliyoona 300. Uummata miliyoona 300 jechuun warra miseensa IGAD ta'an Intergovernmental Authority on Development kan jedhu naannoo biyyoota 8 jechuudha. Dhaabbata kana barreessaan biyyoota 8 kana immoo beektan Dr. Warqinee Gabayyooti. Egaa mucaan kuni uummata biyyoota 8 kana walumaa galatti naannoo uummata miliyoona 300 waan ta'e taanatti fakkaate kana bakka bu'a jechuudha. Umurii kanatti umurii ijoollummaa kanaan as bakka bu'u waan salphaa miti. Sababni isaayyuu namoonni baay'ee waggaa dheeraa hojjetaniitu yeroo baay'een ambasaaddara IGAD akka United Nation waan akkasii kana kan ta'an namoota waggaa dheeraa hojii hojjetan jechuudha. Umurii isaanii waggaa 50 waggaa 60 jechuudha kan isaan aangoo kana argatan. Garuu inni umurii xiqqoo kanatti waaqayyituma gaafa guddatta gaafa jedhu gaafa nama eebbisu namaasu jedhu mitiire saaffistaa jechuudha. Walumaa galatti cidhi isaa bifa ho'aa ta'een kan kabajame faranjoon namoonni biyya keessaa biyya alaa baay'eetu bakka sanatti argame jechuudha. Akkasumas immoo hojjettoonni United Nation dhaabbata gamtoomanii mootummoota gamtoomanii akkasumas maal jedhama amma nan jedhee ka'e kun
Igaadillee achi keessatti argamanii jiru jechuudha. Cidhisaa cidha baay'ee guddaa, cidha baay'ee ajaa'ibsiisaa ture jechuudha. Baga fuutee waliin jaaraa galli keessan gaa'ela Abiraamiif Saaraa isiniif haa ta'u kan itti ijoollee hortanii jaajjan umurii 100 waliin jiraattan isiniif haa ta'u isinis eebbiseera. Hanga maatii warra hordoftaniif galatooma isiniin jaalladha. Nagaatti.